Maqaan kee silayyuu kakuu dhiifamaati. Maqaan kee silayyuu waadaa dhiifamaati. Ilmi kees naan jedhee ilaa haadha keeti. Na biraan dhabamee nanoo mucaa keeti. Maqaan kee silayyuu kakuu dhiifamaati. Maqaan kee silayyuu waadaa dhiifamaati. Ilmi kees naan jedhee ilaa haadha keeti. Na biraan dhabamee nanoo mucaa keeti. Abdii koon si godhaa deemsa karaa kooti na fuuldura bu'ee haadha uumaa kooti galma ga'umsa koof si'i sababni koo kanaafan si faarsaa ammuma humna koo. Anuu kanaaf kanan malalu haadha Waaqayyoo anoo sinaaluu. Maqaan kee silayyuu kakuu dhiifamaati. Maqaan kee silayyuu waadaa dhiifamaati. Ilmi kees naan jedhee ilaa haadha keeti. Biraan dhabamee nanoo mucaa keeti. Furmaata kan laatu ilma kee naaf godhu guyyaa dhufaatii isaa mirga akka naapho onnee koorraa burqaa ulfinnaan siif laadhu harmee Iyesuusii Maariyaam ulfaadhu. Anuu kanaafi kanan malalu haadha Waaqayyoo anoo sinaalu. Maqaan kee silayyuu kakuu dhiifamaati. Maqaan kee silayyuu waadaa dhiifamaati. Ilmi kees naan jedhee ilaa haadha keeti. Na biraan dhabamee nanoo mucaa keeti. Imaanaatu jira maafan si dagadha addunyaa naanna'een gochaa kee dubbadha dugda keetti baattee gammoojjii Gibxiidha yaa durboo sin ganuu kun anaaf waadaadha. Anuu kanaafi kanan balalu ana Waaqayyoo anoo si haalu. Maqaan kee silayyuu kakuu dhiifamaati. Maqaan kee silayyuu waadaa dhiifamaati. Ilmi kees naan jedhee ilaa haadha keeti. Na biraan dhabamee nanoo mucaa keeti. Elsaabeet dubbattee sagalee ol kaaste haadha waaqaa ta'u kee addunyaaf raggaaste situ anaaf laate lubbuu kootiif daawwaa maqaan kee dammadha kanaafuu mi'aawwa. Anuu kanaafi kanan malalu haadha Waaqayyoo anoo sinaalu. Maqaan kee silayyuu kakuu dhiifamaati. Maqaan kee silayyuu waadaa dhiifamaati. Ilmi kees naan jedhee ilaa haadha keeti. Na biraan dhabamee nanoo mucaa keeti. Maqaan kee silayyuu kakuu dhiifamaati. Maqaan kee silayyuu waadaa dhiifamaati. Ilmi kees naan jedhee ilaa haadha keeti. Na biraan dhabamee nanoo mucaa keeti. Haati keenya Qulqulleettii Dubaroon Maariyaam Qulqulleettii Qulqullootaa akka isheen taate kutaa Kitaaba Qulqulluu keessatti ergamaa nama Waaqayyootiin kan ragaan isheedhaaf ba'ameef Wangeela Luqaas gubbaa irratti, Wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 28 irratti gaafa ilaallu, ergamaan ifaa Qulqullichi Gabri'eeliin samii irraatii ergamee dhufee gara haadha Waaqayyoo Qulqulleettii Dubroo Maariyaamiitti gaafa ergamee dhufu, kennaadhaan kan guutamte yaa haadha Waaqayyoo, surraadhaan Waaqayyoo biratti surraa wanta argatteedhaaf gammadi jedhee ergamaan ifaa Qulqullichi Gabri'eeliin samii irraatii ergamee dhufee kan isheedhaatiif ragaa ba'e.